seektanii kolfuu feenaan muhee biratti argama. Maaliif fuudhuudhaaf danii dallantanii naannoodduu hireen harka rabbiiti keessan irraa naaf qooddu. Bashat jedhaatii kolfaa afaan gurraan qixxeessaa. Ashas jedhaatii kolfaa akka laga dhidheessaa. Jedhaa kolfaa akka daljuuf qamalee ilkaan bakkeettan bisaa akka hidhaa dagalee afaan keessan banaatii huuba qoonqoo mul'isaa sagalee solkaasaatii akka irreetti kurrisaa kolfaa gangaladhaatii ijaan imimmaan buusaa akka majaafoon argee kottaa caraanaa yuusaa xuuxxoo qoosaaf gammachuu kottaa na biraa hodhaa baasii isin hin gaafatu maaloo foloona godhaa jireenyi biyya ormaa seeqaa keessa darbama gaafa aariin isin qabe mana mu'eetti argama. Bareedinni islaamaa manarraa jalqabaa dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhaammadhuun qabaa dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaabaa ahamma fedhee jiraattu addunyaan kun gabaabaa. Wanti jaaramee jiru hundisaa hulaa qabaa hulaa jannata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa shirkittaanse waan jaraa jabeesse rabbiin jaban. Bara xiqqaa guddaan adda wallaalame bara safuun badee addatti awwaalame bara hundi namaa mataan kawwalame bara miidiyaa irratti hundi kayyalame bara xiqqaan tahee jaarti qayyarame. Taappi jedha namni tokkoon hafu halkan sirbaa bula guyyaa tokko rafu guyyaan gaabbee dhufa wallaahi hin hafu dhugaa yoo dubbanne ummanni kun gaabaasi muhadhe jedhee baate qullaa dhaabaa hunduusaa fuufatee rabbisaa wal dhabaa taappi injifatee mataadhaan wal dhaaba qopheeffatee dhufa faaxeesaa qabatee halkanii fi guyyaa asirraa taphatee isin qofa miti anaan wal qabatee utuu ijoollee keenya jaarsuu jalqabatee karaarraa hadabsu rabbi qaqqabatee kan achi hordoftus maaltu sii hawwataa shawurii sii galchee qaama sii daawwataa gariin waraabbatee poostiirra kaawwata xiqqaa guddaan asii hundumtu kaawwata dubbii tokko jiraatu Ila umisa wal janajenu yatamu mal yatani janajenu mal wonita tahalkan nege umakamu allo barfurundem nege umma baral kam fite male furundem bar fatumatiya jara kana nabe hakuturi isani naburu dem akuma kabdami ittin ka khadda kasim fune inisan habba shanjabu namni me aburille fuda hajennu habba kunan fuda halkanu makana silkin tanayo didde tanir dabar tuyyo didde tanir dabar tuyyo didde rubbama jarri khwal bira fajira chum malakani malamen enyusa ibalubar hayqani maqeti eqiyaba kas jedhensi hawwa osoon dhadhaa kee ta'ee gubbee keetti dibame osoon sabbata ta'ee mudhii keetti hidhame osoon huccuu kee taanaan guyyuurraa na uffatte osoon utubduu taanaan harma kee na dhokfatte osoon borsaa kee taanaan guyyuu na fannifatte osoon dhirsa kee taanaan guyyuu na raffifatte osoon bilbila taanaan harka irratti na baatte osoon maastekaa taanaan alalfattee na nyaatte osoon bishaan siif taanaan qaama kee na dhiqatte osoon kuulii siif taanaan nyaaratti na dibatte osoon callee kee ta'e kan mormarra si teessu osoon shittoo kee ta'e kan qaama kee wal geessu osoon qubeellaa ta'e quba keetti kaayame osoon warqisiif ta'e morma keetiin faayame osoo marga taanaan harkatti na qabatte osoon gooliisiif taanaan kubbaa natti taphatte tapha abbaa murtii hin qabne bakka namuun jirretti butiin deebi'uu qaba. Naqannee fuuna jechuuf kiisiin keenya qullaadha dhiifnee teenya jechuufis galgalluleef dullaadha aseennaa baafachuufis birrii nama gaafata osoo deebii eeganuu mataan nama baafata xiqqoo fuula qabaattee haxaawwannaan qibaatii olii toftee bokoktee intala mootii taati isati jaalala isheen akka biddaa gubattu isheen qabeenya yaaddi jaalala kee hubattu isa nu akka jirrutti jirru galata qabattu oppaantii isheen cidha diggisuufeeti fira ollaatiif aantii ciqiccikii sii waliin maaluman nu rakkisaa butiidhaan fuunee galla diddis lafarra harkisaa falli dhiironni qabnu kana qofa yaa sabaa dhiirrun duu akka fuudhuuf butiin deebi'uu qaba. Dhugaa nama yaachisa
Dhaloonni qubee kun wallaalaa hanga beekaa harkumaan of balleessee deebi'ee ofitti seeqaa. Yeroon taa'ee tilmaamu waan dhaloonni itti jiru osoon beekin maraatee huccuu ofirraa ciru. Bakka deeman hundumaa hin mul'atu nagaanii kaan siyaasa xiinxalaa ciree gandaaf lagaanii. Gama tiiktookii yoo dhuftus qullaa wal dhaabanamni maal ta'e dhaloonni qubee daangaan qabuu hiixamni. Looniin adda hin jirtu yoo sirra dhibes gaanfii yoo amantii hin qabnellee akkamiin dhabda qaanfii. Maaltu sammuu tuqee maraache dhaloota kaan safuu darbatee of godhe koboota. Dhaloota maraatee wallaale mariisaa hunda sin dubbadhu nan dhiisa gariisaa. Mee bakkuma jirtanutti hunduu of yaalchisaa dhaloota qubee jechuun dhugaan nama amala namaa baruun baay'ee natti jabaate. Kan isa tokkoof gaarii isa kaaniif hammeenya. Kan isa tokkoof lolaa isa tokkoof nageenya. Kan isa tokkoof faaruu isa tokkoof arraba. Kan isa tokkoof dhiigaa isa tokkoof qallaba. Kan isa tokkoof hadhaawee jibbe gara saalaaluu isa tokkoof mi'aawaadha mi'aasa damma caalu. Kan isa tokkoof bareedee fakkaatu bifa warqee isa tokko biratti hin ga'u hamma dhoqqee. Maaluma haalli namaa buburreen bifa meeqaa yoo tokko mimmaan roobsu tokko gammadee seeqaa. Tarii harkaan tolfamee laata akka fiizaaf bargarii hunduu waliin fakkaatu haalli namaa gargarii. Kan isa tokkoof itittuu isa tokkotti dhama baruuf jedheen dadhabe naan galu haalli namaa. Bifaan yoo fakkaates miila lama qabaatee amala namaa baruun baay'ee natti. Imimmaan keenya roobsaa siif barreessine guutu maaliif irbuu kee eegdee waadaa kee irratti hin duutu. Aga unagaan keenya guutuu abbee tarreeni biyya abbaa isaaniirraa siif barreessan qarreeni. Akkam jirta guutuu koo ofii jirtaa lubbuuni haqni imimmaan keenya si hanqataa cubbuuni. Shaggee Oromoo jettee kaleessa nu faarsitee torban lama gidduutti deebitee nu aarsite. Kana liibirraatiifuu aariin garaa nu guutee atis ammoo dabaltee hindii nurratti fuute. Osoo nu biyya keessatti kan nafxanyaa morminuu biyya alaatii kunoo nu jalqabe orminuu. Garuu waan si gaafadha fedhiidha moo giddiini akkamiin si mo'attee si boojite hindiini. Shaggee shaggarin jennee waadaa kee irratti hin duutu maal sababni waadaa nyaattee hindii nurratti fuutu. Ergaan kun kan shamarran biyya keessaa guutuu abbeetiif barreessanidha. Bareedinni islaamaa manarraa jalqabaa dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhaammadhuun qabaa. Dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaabaa hamma fedhee jiraattu addunyaan kun gabaabaa. Wanti ijaaramee jiru hundisaa hulaa qabaa. Hulaa jannata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa. Shirkii taansee waan jaraa jabeesse rabbiin jaban.